الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaarraahii isiniif dhihaata. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اما بعد، فقد قال الله في محكم كتابه: يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الأعزاء، محاضران تينا أما والقيتين دنا بإذن الله وان الرت والقين waan jedhamu التربية الأولاد، walii galaan waan jedhamu التربية keessatti duuba تربية الأولاد waan jedhamu irratti walgeen. Mawduucni duuba أخواننا بإذن الله tarbiyaa waan jedhamu eega taariifa goone, tarbiyaa إن شاء الله bakka lamaa sadiitti qoonna. التربية معنى شمولا laalla duuba أخواننا waan jedhamu tarbiyaa. Yoo tarbiyaa jedhan namni تربية الأولاد homa lama faatti walitti qabuun mala fahmii namaatitti ka ariifatu. Waan at-tarbiyaa jedhamu ijoollee quraana barsiisuu, madrasaa fiduu, waa barsiisuu, ammaa iskuula barsiisuu. Tarbiyaan أخواننا شمولا achirra bal'oo بكثير, hedduu achirra bal'oo. أولا tarbiyaa waan jedhanii waan jedhuun راغب الأصفهاني warra lugaarraa: التربية إتمام شيء فشيء حتى يبلغ كماله. Waan tokko tartiibaan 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 dhidhiibanii guddisanii bakkaan gayuu, haq inni bakka gayutti sanii waan jedhaniin التربية. Tarbiyaa duuba أخواننا معنى عمومaatiin laallu, gaaf tokko gamana irraa dhaabannee laallee, gaaf tokkollee gamana irraa dhaabannee haa laallu. Dura lafziin at-tarbiyaa jedhamu qur'aana keessatti ma'anaa tarbiyaan hin dhufu. Asli maayyuu lafzu tarbiyaa waan jedhamu qur'aana keessatti hin argitu, illaa qissaa galirratti ka cumuumaan dhufu malee. Qur'aanni bakka tarbiyaa waan ittiin fayyadamu lafzu taskiya, التزكية waan jedhamutti qur'aanni fayyadama bakka tarbiyaa. مثلا rabbiin waytirraa dubbatu duuba المهمة الأنبياء, walii galaan أخواننا إرسال الأنبياء بعد البلوغ التوحيد, dalagaan anbiyaata irra guddoo tarbiya, التربية الإنسان. Tarbiyaan أخواننا duuba banii aadamitti yoo laalan الشيء الدؤوب, waan akka malee ulfaatu. Namni murabbiilleen adda jira, الربانيون warri jedhamulleen adda jira. Siyaa galuu, ليس كل شيخ أما كل عالم مرب. التربية شيء والتعليم شيء. Namni siyaa galuu tarbiyaa yeroo hedduu taaliimatti fudhachuu mala. Laa, cumuumaa fi khusuusa hedduu jira. Siyaa galuu, namni nama barsiise kulliin ka nama tarbiyaa godhee miti. التربية في شيء. Wattaaliimu shay. Ambiyaa duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayta irraa dubbatu, masalan Rasuula alayhi salaatu wassalaam waan jedhaan Rabbiin: kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu alaykum aayaatinaa wa yuzakkiikum wa yucallimukum alkitaaba walhikmata wa yucallimukum maa lam takuunuu ta'lamuun. Akka gaaritti ilaali duuba, at-tarbiyaa shay wa ta'liimi shay. Amma suuraa aayaa keessatti tarbiyaalleen hin dhuftee, ta'liimnilleen hin dhufe. Ta'liimnillee waan tokko, tarbiyaallee waan tokko. Masalan, kamaa arsalnaa, kaafiin sun duuba akhwaananaa tashbiih. Kamaa arsalnaa ammaa ta'wiila qiblaatti deebisi. Ammaa kamaa arsalnaa tafsiira irratti maa bihi kifaayaa bira baanee tarre. Amma bakki deemnuuf achii miti. Kamaa arsalnaa, ka akkuma erginetti, fiikum, isin keessaan, rasuula, rasuula ergine, minkum, isinirraa ta'e, min banii Aadam. Maal dalaga? Yatluu alaykum aayaatinaa, aayaa teenna isin irratti qara. Wayuzakkiikum, ammallee isin qajeelcha jedhaa Rabbiin, taskiyaa isin godha. Attaskiyaa duuba akhwaananaa Qur'aanni bibakka silaa tarbiyaa ittiin fayyadama. Attaskiyatu duuba akhwaananaa Qur'aanni bakka hedduutti waan itti irraa dubbatu. Masalan, ta'liimni illeen shay, tarbiyaalleen shay'un aakhar. Bakka biraatitti Rabbiin waan jedheen subhaanahu wa ta'aala, naam: هو الذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ويزكيهم، تزكيان دوب أخواننا بمعنى تربية. Rasuula isinitti ergine ka risaalaa isin dhaqqabsiisee, ammallee tarbiyaa isin godhe, wakadhalika ammallee taaliima isin barsiisu. Idan akhwaananaa tazkiyaa duuba nama tarbiyaa nasbee isaa qajeelche, qopheessee, riyaadaa godhee leenjise ta Rabbiin irratti kakate. Eega marraa 12 kakateen boodatti: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. تزكيان دوب أخواننا هناك بمعنى التربية. سيها قالوا بكتنا كغاري التلال. التزكية دوب أخواننا تربيان تني أول شيء ورب قرآن كيست دبتي كأكا ilmaan abbootii galata galchanii Rabbiin amre tazkiyaa irraa tokko, tarbiyaa irraa tokko jechuuti. Tarbiyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbootii teessan akka isin argamsiisan, kama isin jireessan, ka amma waan akkana akkana isinii godhan saniin hin jenneen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka gaarii ilaali, awwalu shay akka namni banii Aadam ittiin haadhaa fi abbaa ittiin galatoonfatu ta Rabbiin amre attarbiyaa. Waan jedheen Rabbiin: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أما لا دوب التربية لا إتمام شيئا فشيئا حتى يكون كمالا. أما ربي وان جدي والدين هذا في أبا، واخفض قبي، لهما هذا أبا، جناحك من الذل رحمة من الرحمة، rahmata godhii fi gaggodhadhuu fi amri isaanii fudhadhu, qajeelii fi khidmaa godhiif. Suni duuba si haa galuu haga jiran. Yoo du'anoo: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. San calla irratti hin dhaabbatinii, khidma irratti waan jettuun: yaa Rabbi, rahmata godhiif akka isaan anaa diqqaana guddisanitti. Akhwaananaa halkan hagamsii jecha irriiba dhaban, yeroo hagamsii jecha rakkinni irra gaye. Idan duuba Rabbiin waan jedheen: كما ربياني صغيرا. Akka anaa xiqqaatti osoo ahammu shay'i wanni biraa jiraatee silaa itti hirkisan.